Bishaan Aboo nan zamzam arrabsin, makkaa Maamma bukkee Been nan har'a yoo arrabsin. dheebuun bahin. Aboo bayi Maamma Been. Maamma Been na dhiisi. Ati yakkamaadha wanni ni citu gubbaa si kaayee Akkam? ati natti Zamana balleessi. bishaan zamzam san Ballo dhugaa Rabbi. gororaatti deemiiti. Aboo gorora maaltu fide na bira jirti? Ah! Way mi'a, way mi'a. Wallaa bar hogga bishaan zamzam saniin gororte bar hin bareedaan akka malee. Ati garuu na balleessu waan bayan ati na wajjin taatu na balleessitu. Ayyee rammeen maal jemee gaafadhu zamanu. Awwa zammaanoo mucaan kun natti balleessi Maamma Been kun. Haya Maal sitti balleessa jimmee yaa lubbuu kiyya. Gaafachaa jira. Taatuu koo taatuu jii yatakabaru ahlan wasahlan. Qoy mee nama qaalii dubbisu jira Maamma Been. Taatu. Tukaali Maamma Been. Taatiyaanaa. Taatiyaanaa yaa tan rakkoo narraa gootu Kaatiyaanaa. Ahlan wasahlan, welcome, an haa dhufu. Long Salaamtittii time. koo welcome, lubbuu koo welcome. Baga nagayaan dhufte, long time sin agarree si yaa. Maamma hojii akkanaan kaayiniif Taatiyaanaa. Nama maayi maammee koo naan jedhuun dhabe obboleessa bu'aati. Aboo ati maqaan kee hin ta'u akkas godhuuf Maamma Bayaaniiti. Aboo Maamma Bayaan bahigga amlak hadaraa seeraa. Zammaanoo na balleesse dubbiin siraa gabaabsaa. Aye. Namtichi kun natti balleesse. Ani qaallichi kun natti balleesse. Ni beektaa? Haya. Maamma Bayaan aniin kun beektee bakka iyyuu mul'adhu na beektaa bakkuma takka takkaan I know, I know. You are so cool. Lubbuu bakka koo. hundaan mul'adhu. Akkana moo kanaa miti? Haqoot, haqoot. Mee Maamma Bayaan kun nama rabbiiti. Higa qulqulluu namaati. Yaaboo isa kana gartee irraa fagaatiniiti itti dhiyaadhuu jeetiin itti gurbaa kana dhiyaadhe quba qabaadhu ati. Taaka Haya. Kam jee meerra jeebi. Laal dubbii. Zammaanoo biraan jira lubbuu. Qaallichi kun laa ilaaha Aboo Maamma Bayaaniif duuba nan deebisin kaasaati fi halkan guutuu dubbii takka haasaa bulta. Hayyaase. Haya. Jaartii teetinus ja'iin afaaniin ni dhaggeeffanna. Jaartii biyya maal irraa beekta? Booda tana rabbiin jaartuma namaa si bareechete. Ishiin natti bareedee. Ah, Maamma Bayaan. Yee. Maal godhu jirta amma? Haa wallahi ramme. Assalaamu alaikum, jazaa. Jira waan sitti Waalaikum salaam wa rahmatullahi. Warahmatullahi wabarakatuh. Wallaahi Eid Maamma Mubarak. Bayaan natti balleessee jirta qoo isaa baqiyya Austraaliyaan dubbisaa jira. Laal faamii jedhanii. Amman dhiifama si gaafadha anatti himadhu ishee. Wallaahi natti balleessite Maamma Bayaan. Annam takka himadheen beeku eegaan dhaladhee ardii duniyaa tana gubbaa dhufee jiru. Na dhageessa? Mee wallaahi wabillaa jedhe. Wallaahi abbummaan fedhe yoo na balleesse jaartiin ilmoon abbaan haatiin abbaan fedhe yoo na balleesse. Abbaan fedhe An nama ni wallaahi bada. wabillaa ati Boona natti dhagayu. balleessite naan jedhe. Wallaahi billaa ati Na dhagayu dura. ati. Aboo waa galli qimsinaa usimee dura bishaan irra mee bishaan. Oo way qama'utti irraa waan itti ol hin gallakisin gaattaa jala waa galla qabdu itti tun. Siyaasa akkamitti adda beekta qoy? Sama amma bayaan kun maa harka afaan maa kophee afaan nakaa gurbaan kun yaa onarraa qabi zamano. Maamma Bayaan tasgabbaay taa immoo. Tasgabbaay billaa aleek. Tasgabbaay dhuma tana naata si harkaa fuudhe. Zammaano. Boo akkasitti nama rabbiiti jee gurbaa kana fidheessee itti dhiyaadhe quba qabaadha. Taakka jee. Gurbaa Awwii kana ni jalaa gurbaa kana dheengadduman haadha harkaa fuudhe. Ah Astaghfirullah alazim. ah. Awa, assalamu alaikum. Mee ati waan inni haajaa isaa himatu rabbi ati maal hojjeta zamano. Sasii gaasaatti dubbii isaatuun Natti fichisiistu. balleessee jedhe maal sitti balleesse jedhani irraa naa fudhu siin Leelloo jedhe kan waan biraa balleessa. Leelloo koo leelloo koo wanni ati ittiin balleessin maaltu jira? Awoo zammaanoo gurbaan kun qaalichi jiin jette qaalichi Maamma Bayaan ja'aniin kun natti balleeyse. Maal sitti balleesse? Anna mana bal Ni fadhanii bar darsan wanni dhalanis ni feeti Maamma Bayaan. Nurra amma Maamma Bayaan fadhan. Eenyu Maamma Bayaan fadha? Amma naaf isirra ramme Maamma Bayaan feeti dhalaan. Nama gisee kiisillee godhu gingisa. Lakki yoo ti aan xiyyaanuma beekti dhiisi zammaanoo. Sanuu anaa qama'aa jiru. Xiyyaanuma beekti zammaanoo. Anaa qamaatii jiru sanuu yaa na dhiisi Maamma Bayaan yaa na dhiisitti hin jiraadha. Cuukan! Hayya lalee naanay Way lubbuu. Ay, no. Nafse. Nafsee. Awwa bar mamma bayan bar si badanii bar. Nafse nafse. Naanee hojii bakka jaboo ol fadhan jechuudha. Bakka naani. Yes, Tatiana is back. Yoora. Kalee si gaafatemi. Michee faana toltaa baretti. Yoora si gaafate Tatiana kalee, "Where is Tatu?" jettee. And then you came. Wow. Oh. Mama bayan ati Mama- gororri keeti maagata keessanii gororri keeti. Intola bar waan hojii hojiidhaan jarramnee laallee gaafa bishaan Zamzam fudhannee gallisani. Sa. Intola rakka malee. As beeysi dhungannaa jiru jiran viidiyoo. As bahi je'iini lammeeyyii. Oo qoyi ifaa na ibsan. Aboo ifaa san ibsimee baame. Ala wakiisingi. Qoyi mee qoyi yoo hanga ifaan as bahu lubbuu waasii ol hin darbin obsi. Kaameeraa irraa xaragi maamma bayan kaameeraa irraa xaragi. Abaan kaameeraa yoo isheen dhufte irraa ara ije malee irraa araguu hin danda'u. Nabrati. Mabrotio. Si bu'aa sabaani seeme. Sabaani viidiyoo anuwaare. Wal keessa jira. Yoo amma na garee. Ahmad Abdallah simatan. Saayibarammee simatan qeeroon kaayiroo Austraaliyaa hundi. Fayyaadiyaa fayyaadiyaa. Maali yoo seene qaama busy taatee seema. Damma Suma qofa harkisuun dhaafee rammamu. Anwaar nan dhagaysu. Seen dhageeya. Ee dhaamsuma kee dabarfachuu jirta kiyyan dhageenye maal jette kee dhageeffannaa maayee. Maali busy taateen seema. Ani maaliin busy isiin achi ilaalu jira maal jette. Har'a suma qofaan nu keessaa dhabame barra. Ana qofaa isinirraa hafeem inshaallah nin dhufaanis dhufaan jira hakigoota wal geessanii taa'u jirtanii miree. Hin agartu laal. Na dura. Biyya keenyaas. Wallahi Rabbi isinii ajiisu baga wal geessan Rabbi isinii ajiisu baga wal geessan iyye gawan. Ah, dhufe. Baadhaa kan. Maama bayan kaameeraa irraa xaragadhu kottu. Wanni si dubbisuu fedhoo. Sabaamee jira. Tole. Sabaan lalisaa. Billah aleek. Habibi habibi nagaya jirta Faami Abdallah simattan yeroo. Aboo billah aleek abbaa jaalalaa jirtaa ramme. Ani jira jirtu isin ijoolleen teenya ta Austraaliyaa baddaa Meelboorni warri jirtan Hamzaa Sheekh Jaabirii simattanii lammaffaa. Awoo Eid Mubarak, Eid Mubarak, assalamu alaikum. Mubarak Hamzaa Sheekh وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ايه akkas. وعليكم ورحمة الله وبركاته. Na iyyisiisanii barullee looko. قريشي. Hamza ustaazonni hundi keessanuu akkam jirtan? Anwar wal bira jiranii Sabaan Habibi. Ee wal bira jiran. Anwaarii fi Sabaan. Mama Bayan akkami jirtan nagayaa fayyaa? Anwar. Nagaa jirra har'a hunoo akkana jirra gaalaa ustaaz. Aboon irraa mirqaanaa kaas akka ajaa'ibatti irraa oofa. Anaa miira keessa galee akkanatti bara harka facaasu naa agarte gaa dhiifama. Ah, Austraaliyaan biyya tiyya talamadaati Hamzaa kiyya gaafii takka asiin si gaafadha. Zamanoo jira. Tole. Maamma Bayaanii carraa kannaa. Kiisiingiin Maal jettan? Maamma Bayaanii kiis godhuu deema guutuu akka carraa kannaa fi dhiifama. Tole zammee isin agarre gosa dubbisa zammee. Abshir sabayya. Welcome, assalamu alaikum. Ol qabii dhiite. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Gadhiisuuf deemti mishiyoon. Welcome. Kunoo gadhiiste gadhiiste gadhiiste. Abbaa qabi. Laa ilaaha. Ay harfadhuun kattaasa. Lakki baa. Ay Gadda baran. Hamzaa dhungoon tun akkamiin ilaalamti? Wootuni tanuma nama hidhanii nama cafaqanuu deeggama jalaa kana nama guddaa areeda qabu ka ilmoo dhale waggaa akkana ol qabee afaan maa jiru kana cafaqamu malee wanni biraan jirtu. Aboo Maati namni guddaa. Maa shari'aan ilaan gaafuri jettaru ustaz Hamzaa fi. Afur jechuun duba nama hunda asirraa dubbadhaa jechuudha afur jechuun. Baadhalaan dhiira uumamtee mi? Hundaa dhiiraa uumameere addunyaa tana guutuu si uumameeti. Rabbiin addunyaa tana guutuu itti fayyadame jeen beekan. Itti fayyadami. Kanaafuu Itti qananiyaa jee. Qarqara hulaati ija duraa beeti sin ajjeesan. Mana kiyya bira si haa Waan agaru. jaartiilee teenyaa. Jaartiilee teenyaa dhiisuu hin teessu ati gurbaa haala kanaan. Wallah la la Bara la haala la. kanaan maamma bayaan helikoophteraan fiiganiituma shabakatti darbanii ofirraa qabu yoo taate malee haala kanaan. Ay, itti fayyadamaa jira. La bo tanama hin tokko. Talafa jirtu tuyta. Taamasitti ergite tun eenyu ni beektaa? Eenyu? Eenyu naan Jaafar deebi'ee na gaafata. Nan beeka lubbuudha ishiin. Lubbuudha. Lubbuudhaan baasee fiira. Haya, tole, tole ayyee. Akkamitti jirtan Faamii fi Anwaar? Sun dhageenye. Ustaaz, ustaaza. Habiibi. Silkiin ana war na bira harma ga jirti inni gama olii saniin jira. Akkam akkam. Oh, tole. Nagee wallahi. Habiibi. Arra jammaanni as jiran kaaziidha. Usme hundi isaanii as jiran arra. Rahaa godhu jirra jirra. Iid Mubaarak sin jennee ne ol seenne Mama Bayani wajji biizii jirta. Naa taa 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 hoo. Haalli xiyya bal'oo hundi keessanuu. Yaa Mama Bayani. Usmee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rammee Maamma Bayaan Zamaanoo. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam jirtan? Jirra. Wallahi Nagaya jirra alhamdulillah. Alhamdulillah bal'oo rabbiti. Awwa baga jiraattan har'a karaa ganda faamii kana qamoo jirra. Kubbaa takkaas ni ilaallenne. Haya. Asitti kunoo zis godhu jirra. Hamza. Duraan kabajaaf uummata dhiifne ni beekta Usme amma booda garuu kabajaan dhiifamuu waan kana booda keenyuma waan caalumaa takka hin eegina. Haa PSG kaa. Waan PSG maal haasawita nuti warra sabrii qabu hin beektu. Ashaabu sabr. Hamza ammaan firraa baasee jaakkataa Hamza. Firraa baasee. Arsenaal egaa beektu ati waan taate. Hamza ammaan firraa baasee. Nuti Arsenaal gaafa Heenariin ijoollee irraa deeggaruu eegalle Rammee irraa. Rammee ati hoo maali Arsenaalii? Rammee miichira jirta? Miichira jirta? Ramadaan miichira jirta? Yes. Oh, telefoona biraa dubbachuu jira. Okay. Egaa Hamza. Nuti Arseedha kan beektu boo. Jimaan Hamza si yaade itti gadhu beek. Dhufan jira wallahi dhufan jira Abshir. Fagoon jiru amma. Dhufeef dhufan jira. Mee waan wanna sabbaan ittiin deebisaa. Aboo baga jiraatan. Aboo eenyu zamana. Wayyee Usmee koo. Salaamu alaikum dubbattu ba. Wa alaikum salaam bal'oo rabbiiti Usmeeks soddaa. Ah soddaa kiyya. Ilaa Akkamiin naa ilaa jirta? qiyaam ilaa qiyaamatti balloo haaliqaati beek. Bal'oo rabbiiti. Tana warri shakkamitti taphate. As gubbaa nu jirtan boo. Thank you so much Habibi. Eenyu? Zammeen hoggaan ani Keeniyaa lakki hogguun ani Keeniyaa dhaqu inni biyya jira karaa lachuu hogguu inni karaa. Wal dabarre xixiqqoo. Yeah. Inshallah biyya sun baatii tanaan bitattee aantu dhufuun oolu. Biyyi Inshallah. Waliin jirra Usmee koo. Abshir abshira. Dhaqaa shaashaa jaa Anwaartiin deebisaay. Tole Abshir. Hamza. Hamzaa kiyya gaa ustaaz rahaa narraa fudhadhu nu bira amma azaanee rammeew. Hamza. Balloo Haaliqaati Habiibi. Aya bal'oo rabbiiti. Okay, Hamza mee siifin dhawa wanna hajaa takka karaa ganda keessanii sanii fadhaa siifin dhawa. Anuma harkaa sii qabaa'u nama biraatiin hin barbaadini. Ustaz Hamza, Habiibi Anwaar. Assalamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullah. Akkamiin naa jirta Anwaar kiyya? Nagee jirra kunoo alhamdulillah. Balloo Khaaliqaati naan jeeta. Akka ajaa'ibaa. Akkana wallahi maasha Allah maasha Allah. Har'a faamii bira dhufneetu. Ati akkuma keetii sanitti muka lama lama tuttuqu jirta booqamuu jirta sirriitti. Ni gaafattaa hoo bakka san wayii nurraa olti jettee. Akkasi wallahi baga dhuftan faamiin kun nu jabaadha jajjabeessaa. Inshaallah kun har'a isa bira dhufneeti. Akkasi. Isa biratti jimaa keenya afaan kaayachuu jirra. Sumaatu hafe amma ati asii si galchinaa yeroo rabbi jeetis. Akka ajaa'ibatti malee akka ajaa'iban malee akka ajaa'ibatti malee na harkisa. Maali jirtan nagee qabdanii? Wallahi nagee qabna alhamdulillah. Nuti sona asii afaan kaayachuu jirra. Inshallah. Narra afaan kaayatu waa'ee qaceelloo godhaa gaa. Nagartu ijoollee hedduu jira afaan. Baala. Maasha Allah guutu qaamanni Eh? guutu. Addaraashaar. Taphe. Iskee fa'aa hunda nagartuudhaan. Akkana boo mirqaanaa jiir. Salaamu alaikum Sultaan. Wa alaikum salaam wa alaikum salaam. Maal ta'e? Waa salaam. Ayyee. Zammeen dubbisne beekaa? Zammeen kutee? Zammeen min bile. Okay, hayyee. Uummata jaalalaa? Okay. Xayyaara yaabbattee Namicha laan jiraata. Jarana salaataa biraa kutee barsi ilkee. Salaamu alaikum. Likki gootanii jedhu galuuf deemtan moo gana? Maali dheereenni kana? Lafti galgala isaa oola? Raame salaam alaikum. Waalaikum salaam. Waalaikum Gurbaa. salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Iida si yaadadhaa bar. Tokkummaa tokkummaa. Haati Abdallaa qoy. Tokkummaa maal jette? Geeman qaba bararra geema beellama. Har'a geemiin kee mee maali guyyaan? Ee si 30. barreessin ture keessaan. Ee naa barreessite wallaahi rabbi si waliin haa jiraatu. Hayyee good luck. Sa'a meeqa booda? Akka Itoophiyaa sa'a 4tti inshaallah. Tokkummaan gooticha Oromoo geema jabaa geema guddaa qaba. Oromoo warri as jirtan hundi keessanuu booda sa'atii 3 4 booda Faami Abdalla. Istanni istanni. Habibi. Innaa irraa nafinaa jechumaa fi inshallah si waliin jirra tokkummaa rabbi si waliin haa jiraatu injifannoon si waliin haa ta'u good luck siin jedheen jira ammumaanuu. Yaa Rabbi Oromoo tiyya tanu ziyaaraa dhufte tana faana isaanii tolchii asitti jaalala roobsii dhangalaasii maddisiisii saahiba kiyyaa kan yeroo dheeraa biyya baqaa waliin turre Faamii Abdallaa yookiin Faamii Oromiyaa biyya Masrii irraa gara biyya Awustiraaliyaa imaluudhaan amma waggaa tokko gahuudhaaf ji'oota muraasaatu isa hafe erga gara Awustiraaliyaa galee amma walakkaa waggaa gahee jira I think ji'a 6 akkas. Ha? Ji'a 6 akkas gahee jira natti fakkaate. Na dhagaye dubbiin isiiti. Aboo si dubbannee mana keessa deemara. Aboo gurbaan kun dhufuu qabaa jennee. Awustiraaliyaa dhufuu qaba jettanii? Aboo mana guutuu si dubbanne maal taate? Du'aayyoo si Mee abbaa qabanamte. bakka takka Si namni duuba kan goonee jirtan jira. mana san keessa. Hedduudha boo. Lammeen Ameerikaa dhaqa jaa isin hundinuu farramaa. Eh? Awustiraaliyaa osoo hin taane lammeen Ameerikaa dhaqa. Aboo du'aayin yoo si duuba si taate si goonee jira. Aamiin. Inshallah. Rabbi si haa qabalu. Yaa rammeen eessa dhaqa Awustiraaliyaa moo Ameerikaa? Austraaliyaa siin tola booti. Yoraa gaafannaa fayaa. Yoraa koo eessa dhaqa rammeen Ameerikaa. Aboo Iid Mubaarak si jenne afaan kaa dhugaa afaan kaa jirtu dha. Afaan kaachi. Saayiba kiyya. Afaan kaachi dhiisee baran. Ah. Guyyaa iidaa qofa naman kaadde nuno bakka amatarraa iidaa iida soomana iida arafaa. Ni amantaa faami. Ah. Maali jimaa qaalee moo? Sa'a 24 akkana jechaa oolu. Jimaa qaalee moo? Moo jimaan maali? Moo jimaan qaaloo natti qaalaa? Rammeetti Duba ni maaliif? qaalaa adda adda. Eh? Maaliif duba? Amrii jabaate. Awoo isin yaalaaf waan Ajajaa hundaa'u. ture gubbarraa. Maali loltuu ajaja kanne loltuu aboo loltuu baris maqaan baasiin hin qabdu baris. Du'aayi godhi saahiba du'aayin gaariidha jabaadhaa du'aayi godhaa rammee malkaa biyya baqaa kanaa bahuu qabaan yaada filatamaa yaada bareedaadha. Aboo du'aayi Ammoo du'aayi. biyya kam dhaquu qabaan gaa yaa'u bakkuma bakka garaan jiru miilli nanqatu idda garaa dhiiban miila dhibuu wayyaa bakka qalbiin jaalattu dhaquun akka irra gaariiti. Du'aayi malee miti boo waan hunda goonaati yaatummaan tattaafadhu. Tattaaffii akkam na fe'isa saahiba. Haatummaan tattaafadhu maal taate? Eh? Ya Allah. Haa akkasiiti afaan kaadhuuti bilaana tartiiba godhi. Ni hasan, keessaan hasan. Akkas eeyyee bakka jinjoo godhi sin qabnu. Taatuu koo taatuu lemmi feete kan biyya namaa kana bahu feeti bar tattaaffii godhi harcabxee naa yaatu itti muddi miilaan illee ta'u biyya sanii feeti bar taatu. Taatu du'aa naa godhi wallaahi. Obboleettii gaarii. Yaa warra Austraaliyaa, warra Austraaliyaa, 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 Austraaliyaa. Yoo raakoo har'a warra Austraaliyaatiif na marsee jira.